Guyyaa mariindar gaggoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetti bulchiinsa magaalaa Kolfee Qaraniyoo buraayyuu fi sabbataa taasifameera. Marii kanarratti dargaggoonni hirmaatan nagaa keenyaaf ni dhaabbanna qe'ee keenyas nutu eeggataa jedhaniiru. Ammas harka wal qabannee gara fuulduraatti dargaggoonni dhimma naannummaaf sabummaa keessaa baanee sirna federaalaa kana jalatti hiriirree biyya keenya tokko haa goonu nagaa keenya haa eeggannu hundaa ol waan miilana yaaddame dargaggoonni keenya. Aarsaa kaffalanii qaama nageenyaa wajjin otoo qaamni baay'een itti dhaadatu balaa kana caala dhufuu danda'u hambisaniiru jechuudha. Dargaggoonni keenya galata guddaa qabu. Kana caala immoo gara fuulduraatti itti qophaa'uun barbaachisa. Ammas hin ciisan jarri waan biraa xiinxalaniiru. Asii gaafa nagaa mari'annu yoona jarri badii mari'achaa jiru. Dargaggoon Oromoo, dargaggoon saba kamiyyuu hojii jammarame misooma jammarame irratti fuulduratti deemsisuudhaafi biyya kana gara fuulduraatti deemsisuudhaaf hojiin guddaa hojjechuuf hunduu gahee guddaa qabna jechuudha. Kaayyoo Haacaaluun qabatee ka'eessan galmaan ga'uun dirqama Oromoo hundaati. Dhuguma Oromummaadhaaf quuqamna taanaan qabsoon Haacaaluu sirriidha jennee erga isaa quuqamne hojii inni hojjete san galmaan ga'uudha jechaadha. Biyya kana keessatti jijjiiramni dhufe aarsaa dargaggootaan waan ta'eef itti fufiinsa isaatiifis ni hojjennaa kan jedhan dargaggoonni har'a marii kanarratti hirmaatan Haacaaluun du'us Kaayyoo Haacaaluu itti fufsiifnaa jedhaniiru. Lallaba sobdoonni kaayyoo isaanii galmaan gaachuuf hojjetanis hin dhageenyu jedhan. Warra Haacaaluu kaleessa Haacaaluu dhiisanii hattuudha, biyya nama rabbashudha, nama biyya kanaaf nageenya iyyaanne jedhaniitoo mana hidhaatti galchanii waqqabee gama an tursiisan har'ammoo taagaay wayiin dammoo Haacaaluu nama jaalalaaf nama tokkummaadhaaf dhaabate jedhaniitoo afaan isaanii tolfatanii fira fakkaatanii nu nyaachaa jiran jechuudha. Ammas uummata keenya wal ajjeessaa jiran jechuudha. Wanni arganne baay'een jira. Wanni dhabnes baay'een jira. Waan waggaa 150 xaxame waggaa 2 keessatti deebisi gaafa jedhan warri Oromiyaa diiguu deeman biyya diiguu deeman kunis hin deebisan kuni soba. Ilaaf ilaamedhaan tasgabbiidhaan biyya kana ijaaruun akka danda'amu dargaggeessi kun beeknee ilaalcha naannummaa keessaa baanee bu'aa siyaasaa argachuuf namoonni baay'een Haacaaluu ajjeesaniiru. Haacaaluun du'us Kaayyoon Haacaaluu itti fufeet galma ga'a. Marii kanarratti kan hirmaatan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Buraayyuu obbo Salamuun Fayyee fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sabbataa obbo Biraanuu Baqqalee dargaggoonni tokkummaan biyya isaanii eeguu qabu jedhaniiru. Duuti Haacaaluu waan nu gaddisiiseef boo'icha keessatti hafuurra kaayyoo isaaf qabsaa'u qabnaas jedhan. Kanaan booda nageenyaaf qabsaa'uunis nurraa eegamaa jechuun dargaggootaaf dhaamaniiru. Inni waan du'eef hara nama biraa ajjeesne Haacaaluu kaasuu hin dandeenye. Qabeenya biraatii fi sabaaf sablammii biraa irraa miidhaa geessine isa kaasuu hin dandeenye. Kanaaf kaayyoo xiiqii Haacaaluun qabsaa'eef san fudhanne gadda keenyaa fi boo'icha keessaa baane kaayyoo inni qabsaa'eef san akka dargaggeessatti galmaan ga'u. Inni lammaffaan uummata Itoophiyaa fi qaama nageenyaa waliin taane yakkamtoota kana raawwatan tarkaanfii barbaachisaa akka. Uummata Oromoo keessatti beekamaadha. Walqixxummaa fi sablammoota hundaaf qabsaa'aa ture. Kanaafis biqiltuu isatti yaadannu dhaabuudhaan misooma irratti nageenya irratti hirmaachuudhaan gaddaa fi boo'icha keessaa baane garasitti galuun nurra jiraata. Waa'een dhimma dimokiraasii ijaaruu, waa'een misoomaa, waa'een nageenya mirkaneessuu kan qaama tokkoof lama qofaaf kennamuu miti. Kutaa hawaasaa hunda kan ilaallatu hundachi keessatti qooda qaba. Gahee mataasaa danda'e qaba. Karaa kanaan yoo kan deemnu ta'e wanti ba'ees ba'u, wanti dhufes dhufu, humni jijjiiramaa amma hojjetaa jiru kun daandii sirrii waan qabateef, dhugaa uummataa qabatee qabsaa'aa waan jiruuf, qabatamaadhaan immoo jijjiiramas fidaa waan jiruuf humni kun hin dadhabu, dadhabuus hin qabu, duubattis hin deebi'u. Qaamni duubatti deebisuus hin jiru. Marii dargaggoota magaalaa Kolfee Qaraniyoo Buraayyuu fi Sabbataa irratti kan hirmaatan itti gaafatamaa itti aanaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Maashoo Olaanaas dargaggoonni egeree biyyaatti wal gargaarree nagaa keenyaa eeggannu manni keenya Finfinneen kan waliiniitis jedhaniiru. Akka sabaatiitti uummata hunda wajjin hin tokko taanee akka jiraan gaheen keessan tan dargaggootati jechuudha. Mariin dargaggootaa kunis ibsa ejjennoo abbaa qabxii 8tiin kan xumurame yoo ta'u dhaabbiin biqiltuus.